odeeffannoo biraatti yoon darbu waancaa Afrikaa marsaa 35ffaa Morokootiin geggeeffameen wal qabatee keessattuu dorgommiin bara kanaa kan Morokoon qopheessummaadhaan kan laaloo ta'e baay'ee hawwataa tureen waltajjii guddaa sirna guddaa Afrikaa ta'uusaa Morokoon mirkaneessitee jirti qophii irraa eegalee deeggartoonni dirree seenanii taphoota akkaataan isaan itti daawwachaa turan kana dura waancawwan Afrikaa darbaniin waan ta'e hin beeknedha kan mul'achaa ture ta'us garuu xumura dorgommii irratti taateewwan ta'an hedduun isaanii miidhagina waltajjii kana kan cilee diban jechuu dandeenya maaliif taphni xumuraa Senegaal fi Morokoo gidduutti geggeeffame haala gaariin taaniin kan xumurame xumura dorgommii kana lammiileen addunyaa biiliyoonotaan lakkaa'aman gama tamsaasa kallattii garaagaraatiin hordofaatii turan taatee sana arguun gaarii akka hin taane beekamaadha keessattuu kubbaa miilaa keessatti taateen akkasii sagantaan guddaan akkasii ta'e kana dura deebiidhaan ta'e waan hin beeknedha kanumaaf fakkaata gareen biyyaalessa Senegaal taphaddaan kutee ba'uunsaa namoota hedduurraa qeeqaa akka keessummeessu kan isa taasise galanni taphattoota kanneen akka Sadio Maaneetiif haa galuuti taphni sun akka xumuramuu fi Senegaalis waancaa akka fudhattu taasisaniitu jiru malee sila akka gochaa leenjisaa garee biyyaalessaa Senegaaliif taphattoota birootiif taphni sun addachitee forfeedhaan gareen biyyaalessaa Morokoo shaampiyoonii ni ta'a ture booda garuu taphni sun daqiiqaa 20 erga addachiteen booda Sadio Maane dabalatee akkasuma Ferland Mendy faa Edward Mendy faa taphattoonni gara kutaa hidhannootti deebi'an gara dirreetti deebi'anii taphicha akka xumuran taasisuun isaanii ni yaadatama tapha sana booda wantoonni dhagamaa jiran hedduun isaanii waanuma sirriidha kan fakkaatu Senegaal balleessaa raawwatteef adabbiin ishiif mala adabbiin kun garuu maal ta'uu danda'a kan jedhu namoota hedduu biratti eegamaati kan jiru hamnoonatti fiifaan murtoo Senegaal irratti dabarsu hin beeksisne garuu adabbiin Senegaal eeggatu cimaa ta'uu akka maluudha inumaayyuu akka miidiyaan AS jedhu gabaasetti yoo ta'e waancaa addunyaatiin ala ta'uu dandeessi akkasuma waancaa Afrikaa marsaa 36ffaa biyyoonni baha Afrikaa sadii waloon qopheessan irratti illee akka hin hirmaanne ugguramuu dandeessi jedhamaati jira adabbiin sanaa olillee ishee akka eeggatuudha kan himamaati jiru egaa haala kana keessatti fiifaan akka beeksisetti yoo ta'e qorannoo gadi fagoo ta'e geggeessaa akka jiruu fi murtoos akka ifoomsuudha kan beeksise kaleessa garuu pirezidaantiin Senegaal shaampiyoonota gara biyya isaaniitti gaafa deebi'an badhaasee jira badhaasa ol aanaa jedhameedha kan badhaase gareen biyyaalessaa Senegaal shaampiyoonii Afrikaa ta'ee jira yeroo lammaffaadhaaf gareen kun kan shaampiyoonii ta'e waggaa marsaa 3 kan baranaa dabalatee keessa lamaan shaampiyoonii ta'ee jira gareen biyyaalessaa Senegaal egaa gara biyyaatti deebi'u simannaan gootaa taasifameefii jira akkasuma badhaasni mallaqaa ol aanaan kennameefii jira haaluma kanaan taphattoota filannoo jalqabaatiin waancaa Afrikaa irratti hirmaachaa turaniif mootummaan Senegaal pirezidaantiin Senegaal Bassirou Diomaye jechuudha tokkoon isaaniitiif lafa meetira iskeerii 1,500 akkasuma birrii Itoophiyaa miliyoona 21 taphattootaatiif kennee jira miliyoona 20.8 kan badhaafamanii taphatan tokko jechuudha mallaqa Senegaal firankii miliyoona 75 badhaafamanii gara birrii Itoophiyaatti kan jijjiirroo ta'e naannoo birrii miliyoona 20.8 jechuudha kan badhaafamanii sanaan ala miseensonni federeeshinii kubbaa miilaa Senegaal firankii miliyoona 50 fi lafa meetira iskeerii 1,000 badhaafamanii jiru miseensonni garee biroo akkasuma firankii Senegaal miliyoona 20 fi lafa meetira iskeerii 500 badhaafamanii jiru badhaasni kun badhaasa guddaa kubbaa miilaatiif kenname ta'eeti jira keessattuu waltajjiiwwan gurguddaa addunyaa irratti egaa biyyoonni injifatan badhaasni kennama garuu qixa kanaan taphattoota fi miseensota garichaatiif yoo kennamu dhagamee hin beeku pirezidaantiin Senegaal bifa kanaan miseensota garee biyyaalessa Senegaal waancaa Afrikaatiin shaampiyoonii ta'an badhaasa
kaasaniiti kan jirani. Jean Jacques Nidalan tapha xumuraa waancaa Afrikaa bara kanaa Senegaaliif Morocco abbaa murtee dursaniidha. Abbaa murtee kun qeeqa keessummeessaa jiru. Egaa abbaa murtee kubbaa miilaa France duraanii Bruno Deren kan jedhaman abbaa murtee kubbaa miilaa illa addunyaa duraanii France kun jechuudha. Nama kana yookiin abbaa murtee tapha xumuraa kana dursan qeeqaniiti jiru. Tapha sana hoogganuu hin dandeenye jechuudhaan kan qeeqani. Dhuguma abbaa murtee sun taphicha hoogganuu akka hin dandeenye wantoonni namatti mul'isan hedduun isaanii ta'anii jiru. Fakkeenyaaf abbaa murtee erga taphattoonni garee biyyaalessa Senegaal taphicha adda kutaniitii ba'anii daqiiqaa 20 turuun akka seera kubbaa miilaatiitti sirrii akka hin taanee fi taphichaan forfee kennuu yookiin taphicha adda kutuu danda'u jedhamee jira. Sanaan alammoo taphattoonni garee biyyaalessa Senegaal hamma daqiiqaa sanaatitti sana dura jechuudha kaardii akeekkachiisaa qaban taphicha addaan kutanii kan ba'an yoo ta'e gaafa dirreetti deebi'an kaardii diimaan kennamuufii qaba ture. Garuu abbaa murtee Jean Jacques Nidalan kana gochuu hin dandeenye rifatanii dirree keessa yeroo dhaabbatan mul'ataniiti jiru. Kun dadhabina yookiin hanqina abbaa murtee kana akka ta'edha kan himamaati jiru. Sila wanta kana kan godhan osoo ta'e yookiin qajeelfamoota sila kubbaa miilaa keessatti jiru kan hojiirra kan oolchan yoo ta'e osoo ta'e wantoonni kunniin sadarkaa kanatti mul'achuu dhabuu danda'an jechuudhaan abbaa murtee duraanii lammii France Bruno Deren tajaajila oduu France AFP'tti kan himani. Egaa abbaa murtii kun dirree keessatti wantoota gochuu qaban hedduu gochuu dhabuun isaanii gatii isaan baasee jira. Miidhagina kubbaa miilaa akkasuma miidhagina tapha xumuraa waancaa Afrikaa kanas balleessee jira jechuudhaan kan qeeqamanii. Egaa abbaa murtii kun taphicha akka dursaniif filamuutiin dura dandeettii fi ga'umsi isaanii ilaalamuu qaba ture. Kaafes kana dursee qorachuu qaba jechuudhaan kan kaase. Fiifaan dhimma kanaan wal qabatee qorannoo gaggeessaa jiraachuun isaa beekamaadha. Abbaa murtee gochaan inni raawwate akkasuma taphattoonni garee biyyaalessaa Senegaal fi akka walii galaateetti taateewwan dorgommii sanarratti ta'an maal ta'uu danda'an kan jedhu irratti murtoo ni kennaa fi kan eegamaatti jiru. Waancaa Afrikaa marsaa 35ffaatiin wal qabatee taateewwan fokkisoo mul'atan keessaa tapha marsaa walakkaa xumuraa Senegaal, Naayijeeriyaa fi Aljeeriyaan taphatan irratti taphattoonni garee biyyaalessaa Aljeeriyaa akkaataan isaan ittiin gammachuu ibsatanii fi akkasuma deeggartoota Naayijeeriyaa dhiifama deeggartoonni Aljeeriyaa akkaataan isaan dirree keessatti taphattoota Naayijeeriyaattiin qeeqaa turanii fi taateen tapha sanarratti ta'e adabbiif garee biyyaalessaa Aljeeriyaa saaxileetii jira. Tapha sanaan Naayijeeriyaan gool 2-0dhaan Aljeeriyaa injifatte marsaa walakkaa xumuraatiif darbuun ishee ni yaadatama. Tapha sanarratti taphattoonni garee biyyaalessaa Naayijeeriyaa komii kaasanii ture. Keessattuu karra eegan garee biyyaalessaa Naayijeeriyaa ilmi Zinedine Zidane Lukaas Zidane amalli inni agarsiise sirrii akka hin taanee fi adabbiidhaaf akka isa saaxileedha kaafa kan beeksise. Karra eegan garee biyyaalessaa Naayijeeriyaa kun taphoota 4 garee biyyaalessaa Aljeeriyaa amma booda waancaa Afrikaa irratti taasisuuf yookiin taphatuun haala akka ta'uudha kan itti murtaa'e. Zidane Lukaas Zidane jechuudha. Sanaan ala taphataan biraa kilabichaas taphoota lamaan ni adabama jedhameetii jira. Egaa tapha sana wal qabatee amalli deeggartoonni garee biyyaalessaa Aljeeriyaa mul'isan Aljeeriyaan paawundii doolaara 100,000 kaafin akka adabamtuuf ishii saaxileetii jira jechuudha. Akka walii galaatiitti egaa waancaan Afrikaa bara 2026 miidhagaa ture. Taateewwan garaagaraatiin dabalame haala kanaan xumura argachuu danda'eetii kan jiru. Champions League Awurooppaatiin kaleessa taphoonni hedduu taphatamanii jiru. Taphoota kaleessa taphataman keessa morkiin Bayern Munikii fi Union Saint-Gilloise gidduutti geggeeffame injifannoo Bayern Munik goolii 2-0 kan xumurame. Harry Kane daqiiqaa 52 irratti taphaa peenaaliitiidhaan goolii injifannoo Bayern Munik galchee jira. Kim Min-jae daqiiqaa 63 irratti kaardii akeekkachiisaa lamaan dirreedhaa bahuu danda'ee jira. Gareen Vincent Kompany taphoota torbee torbaarraa 6 injifatee jira.
marsaa mo'atanii darbuufis ga'uusaa mirkaneeffatee jira. Marsaa 16 jechuudha qabxii amma qabu kanaan taphoota torbaa keessa Arsenal qofaanii kan mo'ame. Akka waliigalaatti gareen kun ga'umsa ajaa'ibaa mul'isaa jira. Bara kana taphoota taphate keessaa tapha tokko qofaadha kan mo'amuu danda'e. Bundesliga Jarmaniinis tapha tokko hin mo'amne gareen Vincent Kompany Champions League'dhaan Arsenalin garee cimaa bara kanaatiin qofaadha kan mo'ame. Kaleessuma Liverpool diree isaatiin ala gara Firaansi malee goolii 3-0dhaan Olympique Marseille injifatee jira. Gooliiwwan injifannoo Liverpool Dominic Szoboszlai daqiiqaa 45 affaratti akkasuma karra eegan kilaba Olympique Marseille Grimino Rullin garee isaa irratti akkasuma Gakpoon daqiiqaa 92 affaratti gooliiwwan injifannoo gaarii Arne Slot galchanii jiru. Mohamed Salah turtii ji'ootaatiin booda jalqabarraa taphachuu danda'ee jira. Erga ji'a muddeetti as yeroo jalqabarraa hiriiruudhaan kan taphate lammiin Egypt Mohamed Salah jechuudha. Kilaboonni kunneen lamaan erga bara 2008 as yeroo jalqabaatiif Champions League Awurooppaatiin waliin taphatan jechuudha. Kaleessuma Stamford Bridge irratti Chelsea Pafos simatee goolii 1-0 kan injifate. Goolii injifannoo Chelsea Moses Caicedo daqiiqaa 78 affaratti galchee jira. Kilabiin Cyprus Champions Cyprus jechuudha. gatiin isaa paawundi miliyoona 26 qalama tilmaamama. Chelsean paawundi biliyoona 1tti tilmaamama. Garaagarummaa kanaan kan waliin morkatanii garuu garichi Stamford Bridge irratti Chelsea qoreetii jira jechuudha. Gooliin Enzo Fernandez galchee haqamtee jirti. Goolii baay'ee falmisiistuu turte. Leensaan haaraan Chelsea Liam Roziner Champions League Awurooppaatiin injifannoo jalqabaa isaanii galmeessuu danda'anii jiru. Kaleessuma kilabiin England biraa Newcastle United direesaa St James Park irratti PSV Eindhoven sifate goolii 3-0 kan injifate. Yohane Wissa, Anthony Gordon fi Harvey Barnes gooliiwwan injifannoo kilaba Newcastle galchuu danda'anii jiru jechuudha. Taphatanii garichaa akkasuma dursaa taphattoota garichaa ta'uudhaan kan tajaajilaatti jiru Bruno Gimarees miidhamaan dirree dhaabee jira. Miidhamni isaa kun hagam dirreerraa fageessaa kan jedhamu ifa ta'uu baatus garuu miidhama jabaa ta'uu akka danda'udha BBC'n kan gabaase. Slavia Praha Barcelona simatee goolii 4-2 mo'amee jira. Gooliiwwan injifannoo Barcelona Fermin Lopez goolii 2 galchee jira. Dani Olmo fi Lewandowski gooliiwwan tokko galchaniiti jiru. Kaleessuma Galatasaray Atletico Madrid waliin goolii tokko qixaa yoo xumuran Karabakh goolii 3-2 Eintracht Frankfurt injifatee jira. Atalantaan dirreef deeggartoota isaa fuulduratti Athletic Bilbaodhaan goolii 3-2 mo'ameetii jira. Juventus goolii 2-0dhaan Benfica mo'atee jira. Kaleessuma jechuudha qabxii Champions League Awurooppaa kaleessa galmaan akka walii galaatti jiru kan laallu yoo ta'e dursaa kan jiru Arsenal taphoota torbaarraa hunda isaatu injifachuudhaan qabxii 21 kilaba gara marsaa mo'atanii darbuudhaaf ga'uusaa mirkaneeffateedha. Bayern Munich akkasuma qabxii 18 innis mirkaneeffatee jira. Real Madrid akkasuma Liverpool qabxii 15 qabu sadarkaa 3-4 argamu. Tottenham qabxii 14 sadarkaa 5 yoo qabatu. Paris Saint-Germain, Newcastle United, Chelsea, Barcelona, Sporting Lisbon, Manchester City, Atletico Madrid, Atalantaan kilaboota qabxii 13 qabaachuudhaan garaagarummaa gooliitiin wal caalanii sadarkaa 6 hamma 13 jiru qabatanii Inter Milan, Juventus, Borussia Dortmund, Galatasaray, Karabakh, Marseille, Bayern Leverkusen, Monaco, PSV Eindhoven, Athletic Bilbao fi Olympiacos sadarkaa 24 jiru qabatanii jiru. Ben 16 kaleessa murkii 4 keessummeessee jira. Kilaboonni naannoo Oromiyaa sadan isaaniitu kaleessa kan taphatanii Adamaan yoo injifatu Nageellee Arsii mo'amee jira. Shaggar qabxii qooddatee jira. Adamaan goolii 3-2 Baankii Daldala Itoophiyaa mo'ate. Adamaan ga'umsa fooyyee waliin kaleessa kan injifate. Gooliiwwan injifannoo Adamaa Biinaam Aytan, Ahmad Hussein fi Abubakar Saanii galchanii jiru. Ahmad Hussein peenaalitiidhaan kan galche. Ahmad Hussein kaleessa goolii erga galchee booda miidhamaan dirree dhaabee jira. Miidhamni taphataa kana hagam taphaan ala isa taasisa kan jedhu wanti beekame hin jiru. Garuu miidhamni isa mudate jabaa ta'uu akka danda'udha kan eegamu. Tapha kaleessaa irratti Adaamaan kilabiin kun bara kana goolii galchuu irratti hanqina akka qabu argaa turre. Garuu kaleessaa dinqii ture. Tooftaan taphaa leenjisaa Simiin Kabbadaa fayyadamanis milkaa'aa ture jechuu dandeenya. Goolii 3-2 shaampiyoonii Pirimeer Liigii Itoophiyaa bara 2016 injifachuu danda'aniiti jiru. Shaggar
caalmaa taphaa fudhatus kaleessa injifachuu hin dandeenye goolii tokko qixa Yuunivarsiitii Walwaloo Addeegiraat waliin kan xumure kilabichi taphoota injifachuudhaaf rakkachaa jira. Goolii daqiiqaa 22 irratti Heenok Addunyaa galcheen dursa kan qabate Heenok kubbaa hawwattu sarara peenaalitii ala galcheen Shaggar dursa qabachiisee ture. Sana boodas taphattoonni kilaba kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Shaggar goolii biraa dabaluudhaaf yaaliin taasisaa turan hin milkoofne. Daqiiqaa 33 irratti Konkoonii Hafiz goolii qixeessituu Yuunivarsiitii Walwaloo Addeegiraat galchuudhaan taphni kanumaan xumuramuu danda'ee jira. Boqonnaa deebis Shaggar caalmaa fudhatee yaaliiwwan jajjaboo hedduus taasisaa ture garuu goolii biraa dabalee hin dandeenye. Sammara Haftaay tapha kaleessaa irratti gama Yuunivarsiitii Walwaloo Addeegiraat daqiiqaa 71 irratti kaardii diimaadhaan dirree dhaabateetii jira. Akkasuma gama Shaggarii Bulchaa Shuraa kaardii akeekkachiisaa lamaan daqiiqaa 83 irratti dirreedhaa baaneetii jiru. Egaa Pirimeer Liigii Itoophiyaa kanaan kaardii diimaa argachuun taphattoota irra deddeebiidhaan mul'ataatii kan jiru. Kaleessuma Nageellee Arsiin tapha hawwataa taphatus akkasuma yaaliiwwan jajjabaa taasisus injifachuu hin dandeenye. Carraan isa waliin hin turre jechuun ni danda'ama. Nageellee Arsiin goolii 2-0dhaan Hawaasaadhaan kan mo'ame. Hawaasaan carraawwan argate hunda isaatti fayyadamuudhaan goolii 2-0dhaan Nageellee Arsii mo'atee jira. Shimallis Baqqalaa daqiiqaa 12 irratti akkasuma boqonnaa deebii yeroo taphattoonni Nageellee Arsii goolii biraa galchuudhaaf yaalii gochaa turanitti carraa argataniin taphaara Kayfaamoo jijjiirame taphataa seenedha. Tapha kaleessaa irratti goolii galcheen Nageellee Arsiin qabxii 3 dhabuu danda'eeti jira. Nageellee Arsiin tapha kaleessaatiin taphattoonni kanneen akka Habiib Kamaal fa'aa Daawit Tafarraa Guutaa Kabbee Buzuunaa fa'aa akkuma kana dura yaaliiwwan jajjaboo taasisaa turanii garuu karra eegaan kilaba Hawaasaa Said Haftaamuu dinqii ture jechuun ni danda'ama. Ga'umsi karra eegaa kana kaleessa Hawaasaa qabxii 3 akka argatu gargaareeti jira. Akkasuma dogoggorri taphattoota sarattisaa Nageellee Arsii gatii baasee jira. Akka waliigalaatti garuu tapha hawwataa taphatus qabxii 3 milkeeffachuu hin dandeenye. Torbee 15ffaa liigichaatiinis Walaayitaa Diichaa waliin daqiiqaa dhumaa irratti goolii keessummeesseen qabxii qoodachuun isaanii yaadatama. Nageellee Arsiin sana dura garuu taphoota Pirimeer Liigii 4 walitti aansee mo'ateetii jira. Taphoota lamaan qabxii argachuu qabu 6 keessaa tokko qofaadha kan argachuu danda'e. Egaa haala kanaan kaleessa kan mo'amuu danda'e. Taphni biraa kan Midira Gannat Shiree fi Arbaa Minci gidduutti taphatame ture kaleessa. Tapha kana Midira Gannat Shiree goolii 1-0dhaan Arbaa Minci injifatee jira. Goolii injifannoo Midira Gannat Shiree Sintaayyoo Walaccuu daqiiqaa 5ffaa irratti galchuu danda'ee jira. Arbaa Minci barichaan tapha tokkollee mo'achuu hin dandeenye. Taphoota torbee 16 taphate keessaa tapha tokkos gareen hin mo'atiin Arbaa Minci qofa ta'uu danda'ee jira. Taphoonni Pirimeer Liigii Itoophiyaa torbee 16ffaa kan xumuraa har'aa murkii 3 ni keessummeessa. Haaluma kanaan guyyaa sa'aatii 7 irraa eegalee Direedawaan Madiin Itoophiyaa waliin inni taphatu. Dursaan Pirimeer Liigii Itoophiyaa Bunni Sidaamaa Buna Itoophiyaa waliin darbii bunaatiin sa'aatii 10 irraa eegaluudhaan morkiin geggeessan ni eegama. Bunni Itoophiyaas fooyyeensa irratti argama. Bunni Sidaamaas barichaan garee ga'umsa gaarii mul'isaa jirudha. Morkiin kilaboota kanneen gidduutti taasifamu xiyyeeffannoo argatee jira. Sa'aatii wal fakkaataa 10tti Machaal Qiddus Goorgis waliin taphachuudhaan taphoonni torbee 16ffaa Pirimeer Liigii Itoophiyaa xumura kan argatan ni ta'a.